Siifuu yeroon jedhu laal siifuu kun wayyee jettaaf sagalee kee bareedaa sagalee kiilolee sana. Siifuu Oko. silaa utuu naaf taatu akka garaa kootii sabbatan si godha sin baasu mudhiitti yaada sammuu kootii siinan wal jijjiiraa dura koo si kaa'een si boodatti riiraa qabbana onnee koo jalan si qubsiisaa ganamaaf galgalan waan gaariin kunuunsaa afaaniin si waameen waan hamaan dubbadhu funyaan si urgeeffatteen kan biraan fuunfadhu waadaa an siif seenu harka kan kee qabee cabseen tarkaanfadhu yoon ofillee dhabee amartiiti hirbuuf quba kootti keessu du'us lubbuun turus ofitti sin baasu of taheen siif taha galmaaniin si gaha rabbii kan koo faana sumatu naaf taha sammuun koo si yaadaa onneen siif dhiphataa baasii natti himee atoo na jaallatta anoo jaalala kee baasee sitti madhu hangam na amanta akkan si jaalladhu utuu namni hundi dugda sitti galee waan qabu guurratee utuunni siin lolee nama qofaa miti dabalatees jinnii duunus yoo jiraanne anis si wajjinii utuu badii uumtee fuutee murtee du'aa bakka kan kee bu'ee eeyyeen siifan du'aa kan kee na godhattee toltee haala keenii duutus yoo jiraatte anis si wajjinii fuulli kee siif ifee kolfuu keen barbaadaa dallansuu kee arguun keessa koo na waadaa guyyaa koo bareecha kee guyyaan bareenni duutus yoo jiraatte anis si wajjinii duutus yoo jiraatte anis si wajjinii. Badi macha. Mucaan immoo afaara ishii. Macaan immoo afaara ishii. Ammoo sirraa qabame moo? Ani maal qohi dhaqittan erga macha. Qohi sin jedhittan erga abbaatiin jedhani. Macaan miskiina shabakaa isaatii natti fakkaata shabakastii seenisi. Maaliif baate macha? Macaa. Ilkii haasaara bara. Sagaleen kee hin jiru macaa. Amma hin jiru. Amma jirta. Hin jira. Anis sagalee keessan kanatti dhagahamuu didina nan be'e.